Alhamdulillaahi Rabbi yaa Qudduusu, ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu. Alhamdulillaahi Rabbi yaa Qudduusu, ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu. Yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Nama harree koobee dhiittoo dhagalanni biyya teenya jirraan dayne biyya isaanii nu wajjin jiraataa turan nagayaani. Nuti ni jiraannaa isaan haadhumanii jechuun fakkaata hayoon laalu dubbiini. Dhugaa garaa namaan laafu alagaani dhihootana Oromoon filamuu kaanaani. Akka nun filamne wadaaja godhanii silaan qeebalamtuu kadhaan daalimmanii. Ni dadhaban malee waa hedduu yaadanii kunoo filamanii mee ifaa fannisuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Hoggaan laalu hunduu waan nutti hin gammadu, haquma keenyaa fi nutti aara hunduu, garii ijaan garree kaan dhageenye odu. Kan wayyaanee wajjin nu miidhuu barbaadu osoo hamtuu yaaddu sitti dhiite aduun. Tun hunduu gabrummaa bakki irraa maddu, muka lafa kuufee qottoon itti heddu. Nu hiikufee argee nu tuffate hunduu, sitti maganfanne Rabbi yaa waduudu. Silaa dubbii kanaa kaasuun nun fayyadu, ta dabarte gundoo ta dhuftutu guddoo je'anii mammaa kan durattuu maanguddoo. Tan dhuftuuf nu gorsaa. Tan dabarte kaasuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Gaafiin sababa deebii argannaani mirga abbaa biyyummaa mirkaneeffannaani. Walqixxummaan bulan sabaaf sablammiini, saba duudhaaf safuu qabu Oromooni. Osoo sabni gariin aangoo argatanii silaa guyyaa tokkoon nu dhabamsiisani. Warri qalee fixe haadha mana isaanii badii takkaan qabdu Oromoo tahuuni. Laata akkamumaan danda'e garaanii akkami haadha ilmaan isaanii ajjeesuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Wanni bira dabruu hin feene akkanaani warri ummata miidhee aangoon dahatani. Hanga jazaa hujii isaanii argatanii warri lubbuu namaa itti taphatani. Kan qabeenya biyyaa dhuunfaaf oolfatanii hanga fuula seeraa dura dhihaatani. Malee sababallaa hin fayyu garaani ummata bara dheeraa madaa'e garaani. Afaan qofaa miti hojiidhaan mul'isuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, sitti waaqinjeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillaahi Rabbi yaa Qudduusu, ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu. Yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Amma booda hunduu wanni beekuu qabnu, walii gallee hunduu biyya haa guddifnu, biyya diigni diigee jaarree haa deebifnu. Nagayaaf tasgabbiif mee karaa haasaaynu, galata hamtuudha toltuun haa deebifnu. Akka warri badii hojjateen hojjannu nuti hin qabnu garaa ittiin nama miinu. Haa hubatuu warri ture nu arrabsuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Gaafa takka addunyaan tun hin dammaqini kan waa'ee dimokiraasii takkaan dhagayini. Ummata beekamuu naamusa cimaanii seera baafatanii wal bulchaa turani. Seera jaahiliyyas ta'u seerri isaanii seera baafatanii wal bulchaa turani. Warrummaan dhihaatuu nurraa laallatanii dimokiraasii je'anii maqaa itti baasuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Ummanni gaafa suu sammuu kanaa qabu arra kan hayyoolee kumaatamaan qabu addunyaa guutuu bulchuuf ga'ee qabu. Habashoonni seenaa tana quba qabu, akka oliin kaaneef lafa gannuu qabu. Yee Habashaa taariik jedhanii lallabu, qeesiin tokko barreesse dubbii nama dhibu. Ummanni Oromoo bakka dhufe hin qabu, garba Madda Walaabuu keessaa bahuun dhabu. Iwwallaallee beekaa osoo beeku dabu, ciisee nama dhiita namni anjaa qabu. Kan ifii faarsanii kan namaa balleessuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Namuu tokkummaadhaan biyya haa ijaaru. Namni hunduu karaa beeku wal gargaaru, waa hedduu haajamaa namni biyya ijaaru. Hayyuu siyaasaatiif maanguddoo fi qeeroo, citaa waliin saamuu namni waliin jaaru. Xiqqoo xiqqoon furuu rakkoo biyya jiru. Namni waan ulfaattu baatu hin jarjaru. Akkasiin biyyattii rakkoorraa baraaru, nama haqaaf deemu Rabbi haa gargaaru. Tan dabarte namuu irra walii taru. Rabbiin nu haa godhu kan biyya misoomsuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi Rabbi yaa Qudduusu, ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Wal shakkuu haa dhiifnu, lammii waliin shakku. Biyya jaaruu malee haa dhiifnu wal diigu, homaa bu'aan qabu sammuu walii jeequun. Beekaa wal arrabsuun rakkoo teenyan hiiku, warri Facebook irraa guyyuu nama qeequ. Tan namaa haasawaa tan isaatuun beeku, kan waa beeku daandii namatti akeeku. Silaa hundi namaa takka wanni soqu, ummata gabrummaa tana keessaa baasuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Osoo hin dubbatin dubbii haa hubatu, maqaa wal xureessuun gahee haa dhaabbatu. Ormi ija isaa farda abbaan darbatu. Ormi ija isaa farda abbaan darbatu. Nama tokko tokko kan sammuun dhiphattu, dubbii addaan nama diidu kan dubbatu. Bilisummaan karaa kiyyaan malee hin taatu. Bilisummaan karaa kiyyaan malee hin taatu, kan arrabsu hayyuu ummataaf dhaabbatu. Haalli akkanaa kun waan irraan fakkaatu, ummatatu beekaa kan isaaf dhaabbatu. Maal faayidaa nuu qabdi maqaa wal xureessuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi galanni kan Rabbi, waa xiqqollee taatu arganne tasgabbi. Biyya haa ijaarru, haa dhiifnu wal dhabbi, warra dabaa caallee argamuudha dubbiin. Daaktuu jabduu fedhaa gadi fagoo garbi, nama tokko tahee ni gargaara Rabbi. Biyya teenya tolchuuf haa bal'annu qalbi. Rabbiin nu haa godhu kan biyya guddisuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii tee xiqqeessuun hin barbaachisu. Yeroo ololaati miti yeroon jirru, yeroo marxifannee biyyatti jijjiirru. Akka Oromiyaa guddatti agarru, bakka wal abaarru mee wal gargaarru, sootuma yaa ijoollee teenya hin jarjarru. Waa'ee abbaan biyyaa ta'e mee haa barru, lammii gabrummaadhaan doomte sammuu qaru. Ilmaan faayidaa qabu biyya dhiifna boru, kaayyoo nuufaa ta'uu dubbii walii obsuun, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi Rabbi yaa Qudduusu, ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Yoo waa'ee guddinaa biyyattii dubbanne, sihuun oolu gariin nama diin hin qabne, wallaahi akkasii waa hedduu hubanne. Namni waa'een biyyaa ittiin dhagayamne, kan lammii isaatiif xiqqolleen quuqamne, dhugumatti nama sammuun fayyaa hin qabne. Dhugumatti nama sammuun fayyaa hin qabne. Nu islaamni beekaa waa hedduu miidhamne, harka kaan sabummaa kaan diiniif miidhamne. Karaa sabummaatiin fooyya'uu jalqabne, islaamummaas rabbii keenyarraa abdanne. Gufuu hunda rabbiin nurraa haa buqqaasuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Hin dhabamu silaa namni ta'uu gufu. Namni karaa deemuu gufatuun hin hafu. Namni hattuun ollaa isaa jirtu rafu. Namni waa hojjetu dogoggorri hafu. Namuma sirreessa dogoggora dhufu. Amma immoo namni faallaa qabsoo tanaa dhufu, uffata salphinaa uffatuun hin hafu. Isaanii farra naachaa bishaan dhugeen quufu. Shirri diinaa wilii waa wal nu nyaachisuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Yoo jarri kunillee dide jijjiiramu, itti deebi'ama, qabsoon hin dhaabamu. Hawwiin bilisummaa hin feenu gabroomu, ummanni dammaqee wiliisiin sobamu. Akka durii miti mirga ifiin dhiisuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Yoo jarri kun illee dide jijjiiramu, isaan diigna malee biyyi hin diigamu, hanga dabre malee ummanni hin saamamu. Jennee hundi namaa lubbuu teenya himu, kabajaa biyyaatiif lammiidhaa eegamu, waanuma na fakkaate isinitti himu. Yoon hin balleessillee na araaramu, biyya teenya irratti namni roorrifamu. Haa dhaabbatu ummanni bilaashatti dhumu, rabbiin hin dhiisu kan nama roorrisu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi rabbi yaa qudduusu, ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Diinii fi duniyaa rabbi nu haa tolchu. Gahee nurraa guutii ummanni rakkachuu, osoo biyya qabnu olii gabbaqachuu. Bara dhufaa dabraa rakkina himachuu, aduwwii gargaarree lammii teenya nyaachuu. Sun haala hamaadhaa rabbi nu haa oolchuu. Addunyaa keessatti kabajaan jiraachuu. Guyyaa duune ammoo jannata qubachuu. Amma booda fixee waa yaade dubbachuu. Dirqama ta'ee asitti dhaabbachuun akka hin daganne rabbi naa kadhachuu. Waa hundaanuu rabbiin nu haa gammachiisu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi rabbi yaa qudduusu, ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu.